Gadaa Global News dhimmoota Oromiyaa fi addunyaa irratti odeeffannoo qulqulluu fi yeroo isaa eeggate dhiyeessuuf reefuu tamsaasa isaa bal'inaan tokko ta'ee jalqabaa jira. Miidiyaan kun haaraa haa ta'u malee qabiyyee bal'aa fi barsiisaa ta'een gara keessan dhufaa jira. Gadaa Global News irratti odeeffannoo waqtaawaa aadaa fi duudhaa uummata Oromoo, aartii fi seenaa gootota keenyaa, ispoortii akkasumas sagantaalee bashannansiisoo bifa haalaan bareedeen madda odeeffannoo mirkanaa'aa fi qabiyyee eenyummaa keenya calaqqisiisu hordofuuf filannoo keessan Gadaa Global News haa ta'u. Maqaan keenya Gadaa ta'uun isaa qofti duudhaa fi haqa uummata keenyaa kan calaqqisiisu yoo ta'u, miidiyaa keenya reefuu dhalachaa jiru kana hordofuun madda beekumsaa fi filannoo keessan godhadhaa isiniin jenna. Har'uma yuutuubii fi tiiktookii akkasumas feesbuukii isaa hordofuun fooloo sabskiraayib gochuun nu waliin ta'a. Nuti sagalee keessan isiniif ta'uuf akka qophii taane gamanumaan isin beeksifna. Egaa sooshaal miidiyaa keenyaa kanneen isiniif mijataniin nu hordofuu dandeessu. Gadaa Miidiyaa Niwus filannoo keessa yeroo maraa isiniif haa ta'u isiniin jenna. Galatooma.